Keessatti afaan Arabaati. Baay'ee akkana jennaani fi a'laa darajaati albalaagati wal bayaani wal fusaaha mubayyinun gaba anil muraad. Baay'ee akkana jennaan muyassirun lil fahmi gaafa eeysoon. وإنه وإنه jechuudha kana jebbeleessoon وإنه inni jee. في أم الكتاب. وإنه jechuun quraanni kun fi ummil kitaab jechuudha agarte beleessoon aslii kitaabaa keessatti tahaadha jee. لدينا. Kana jennaan aslii kitaabaa keessatti tahaadha ammoo jebbeleessoon. لدينا. Aslii kitaabaa keessatti gaa hunoo ayyee. لدينا. Kana jennaan ladeynaa nu biratti immoo. علي حكيم. أي العلي حكيم جتون قابليسون لدينا العلي حكيم جبليسون ها لدينا جتون نبرت جي كان يناني محفوظ جتون عندنا قرت لا يتغير لا يتغير هاي ججيرمو قرآن نبرت فما لا لدينا جتون محفوظا جتون عندنا نبرت kun tiifamaadha. Akkana naani gaabbalee sono laa yatagayyaru jechuun hin jijjiiramu jechuudha gaa'e. Yaa aliyyun jechuun ol fuudhamaadha jee. Hakiimun jechuun raggaasifamaadha jee. أفنضرب. Kana yannaan nu bira sabatee jira khalat abiduun gora tokkollee huuraatii gayuurraa jechuudha. Aliyyun hakiim gaabbalee rafi'ul qadri jechuudha agarte muhkamun nadari. Laa yujadu fi ikhtilaafun laa. Wallabisiin man jiru. Isa rabbii biratti quraanni rabbii bira fi nafsin amrii keessatti wallabni numan jiru beek. Akkana jennaani wallabni jiru gaabbilee soona wallaba suma rijjiyaaniin. Akkana jennaa walaa tanaaquda waddii guulleen hin jiru jedholee soono maqaa jajjabaa gaana mariifachiisitti haasagaa ugaa ruwa muqaxaa ugaa dubbate laal. Maal jette? أفنضرب عنكم. Akkana jennaan afaan nadribu jechuudha. Saboo gartee nuti ni fuunaa hin jee. عنكم. Kana jennaan isa nuti gartee ni fuunaa hin jee. عنكم. Ankum jechuun isinirraa fuunaa hin jee. الذكر. Kana jennaan gaabbilee soono afaan nadribu jechuudha. Isa nuti ni fuunaa yookaan kana jennaan sani lakkifnaa hin jee. عنكم. Ankum jechuun isinirraa lakkifnaa yookaan isinirraa fuunaa hin jee. الذكر. Qoma teessa keessa laal. Qoma teessa keessa ol fuunaa hin jee. الذكر. الذكر jechuun quraana fuunaa hin jee. Kana jennaan yookaan gorsa quraanaa kana fuunaa jemmoo. Sabhan jechuudha. Kana jennaan gaabbile fuudhinsa jee. Fuudhinsa gaabbile yookaan lakkisuu jettaan gaabbile afan nadribu fatariyin. Sani lakkifnaa jaa. Akkana jennaan hankum isinirraa zikra quraana lakkifnaa jee. Sabhan lakkisuudha lakkifnaa jeboo. أن كنتم. Akkana jennaan gaabbile isaan kuntum ta'uudhaaf jecha jee. قوما. Qooman muslimiin jechuun orma garte bilis haddii rabbii dabro. Orma wasana rabbii tarkaanfata ta'uu keessaniif jecha isinirraa akkanuma dhiifnaayii. Calbaasii jaaniin waan akkanumatti. Akkana jennaan gaabbilee sono jeenayye. Akkana jennaan gaabbilee isaan kuntum isin ta'uudhaaf jecha. Qooman muslimiina orma mushriktoota ta'uudhaaf jecha immoo yookaan orma daangaa rabbii tarkaanfate ta'uudhaaf jecha yaa. وكم أرسلنا. Isin hin dhiifne jechuun abbaan fedhees ittiin gorfameetu abbaan fedhees gorsa kana dhiisee itti kasaara malee numan jiruu isaan kun orma hamoo jennee isin biraan numan dhiifne jechuun isuma bira gaya. قال قتادة في تفسيرها والله لو أن هذا القرآن أي كان النار في حين ردته أوائل هذه الأمة وقام من يقول لها لك سلامة hundinuu ni halaakamanii. Akkana jennaani gaa لكن رحمهم فكرره عليهم قبل ودعاهم إليه 20 سنة أيام تديدم قاموا ما شاء الله من ذلك. أيام الجت. وكم أرسلنا. وكم jechuun hedduu أرسلنا ergine jee. من نبي. من نبي jechuun nabiyyiirraa hedduu ergine jee. الأولين. Kana jennaan nuti hedduu ergine nabiyyoota hedduu ergine nabiyyoota gabbaleessoon akkana nabiyyoota hedduu ergine immoo jee. في الأول. كم خبرية بمعنى عدد كثير كان جانسني بيخ gabbaleessoon. Kana yannaan egaa baleessoon ammaan tana hayyee gartee minillee zaa'idaa dhagaa baleessoon waziida fi nafyi washibii badar nakiratan libaan min mafar jegaa baleessoon waziida fi nafyi washibii fajar jebo nakiratan kamaa libaaqi min nafari ayya nam saggaalummaa dalagu akka baqqatutti jechuu gaabbileessoon haya. Wakam arsalnaa hedduudha nuti ergine min nabiyyin jechuun nabiyyoota hedduu ergine fil awwaliina jechuudha warra duraa keessa hedduudha ergine jee. فأهلكنا Ahlaknaa duuba ni didan gaawama. وما Wamaa yaatiim jechuun waan dhufne jee. نبي Kana yennaa mudaari amaanaa maadiidhaatti waan dhufu jebbeleesson dhufu. Min nabiyyin jechuudha. Kana yennaa ni gaabbeleesson. Min nabiyyin jechuun nabiyyiin tokkollee waan dhufne jee. إلا كانوا Waan dhufne. Ayya akkana yennaa ni gaabbiin nabiyyiin jechuun nabiyyiin tokkollee waan dhufummoo jee. إلا كانوا Yookaan waan dhufne yoo zaahirumarra dhiifne waan dhufu jechuun wamaa yaatiihim jechuun waan dhufne min nabiyyin jechuun nabiyyiinatti mudaari'a maadiidhatti illee godhuun jechuutu haya. إلا كانوا Isaanitti waan dhufne gaabbiin nabiyyiin jechuudha agarte bile ergaa tokkolleen isaanitti waan dhufne jee. إلا كانوا به Kana yennaan egaa illaa kaanuu jechuudha deemoo dhufee hoo illaa kaanuu yoo isaan ta'an malee waan taane jee. Bihii jechuun ergaa sanitti ergaa isaanitti gartee dhufe sanitti immoo jeyyaa. يستهزئون Yastahzi'uun jechuun qishnaa kan godhan yoo ta'an malee waan taane yaabbaleessuun. Kana yennaan egaa wamaa kunnaa mu'azzibiina hattaa nab'asa rasuulaa. Nuti immoo wanni nu bira jiru tana jeboo. Wanni nu bira jiru tana nam tokko illee garinuma akkanumatti bilaashumatti hin qixxaannu. Ayyee kan ergaa isa bira hin gahin laakiin ergaa keenya gargar baasanii gargar baafnee itti geessinee itti erginee waa cufatti himanii moggaa isaan didaniin booda akkasitti ulaagaa guuttatanii rabbiin irratti akkasitti hin qixaaxa jedhan. Aya. فأهلكنا Faalakanaa jechuun nuti duuba ni balleessine jee. أشد منهم Aya akkana jennaan nuti ni balleessine ashadda minhum jechuudha warra jajjabaate je. Minhum jechuun isaanirra orma kee kanarra orma kee kanarra warra irra jajjabaate ni balleessine jee. Kana yennaani batshan jechuudha. Kana yennaani gaabbileessuun ji'a humnaatiin. Ayya batshan jechuun ji'a humnaatiin nama isaan irra jajjaboo hundaa'u yaabbilee onnee qabaatu humnaan ogummaa sammuutiin wooma cufaanu. Haa. ومضى Wamadaa jechuun dabree jira garuu dabree jira jee. مثل الأول Wamadaa jechuudha. Kana jabbileessuun quraana keessatti gaa buufamee dabree jira jaboo. Kana yennaan quraana keessatti hunoo buufamee dabree jira jee. مثل الأولين Masalul awwaliin jechuun halaakuu warra dabree jabbileessuun. Kana yennaan masalul awwaliin jechuudha agarti bileessuun. Masalul awwaliin jechuun fakkii warra dabree. Ayya fakkii warra dabree gaabbileessuun warri amma dura isin ambiyoota godhee sababaa sanaatiin rabbiin itti dallanee lafarraa balleeyse misaala sanii yoo feetan laakuun hedduu dabree jira san laalaadha. Ummanni kee kunis ka qorii gaabbileessuun keessaa nyaata keessattuu taanuya. Namni gaa diinni kabru gaa nama akkasiiti beeka. Namni waan rabbiin jee waan rasuulli jiru. Waan diinni islaamaa kana laalu tokkollee qishinaa itti godhuu fi hifatuu fi waan akkanaa tana hunda akka nama saniiti kanaaf dhukkubni gaabbileessa jala sana laaki kanaaf isuma ta'a jechuudha. Haa. ولئن سألتهم ولئن سألتهم والله ati isaan gaafatte jee. من خلق من خلق السماوات jechuudha ammoo ati isaan gaafatte man khalaqa السماوات samii torban eenyu uume jettee والأرض dachii torban eenyu uume jettee jee ليقولن isaan ni jaan jee خلقهن khalaqahunna jechuudha isaan san gartee samii fi dachiin gartee ni uume jaan ammoo jee العزيز العزيز العليم rabbii jabaa waa hundaa'uu beekaatee uumeya rabbii jabaa waa hundaa'uu beekaatee saniitu uume jaan jebbelee laakiin gaa tooyidul uluhiyyaan tooyidul rububiyyaan tooyidul uluhiyyummatti naman geessitu beek. Tooyida dhibbaa dhibbatti islaaminaa keessa seenee naman jechisiiftu jechuudha. Aduu tana eenyu uume? Rabbi. Dachee eenyu uume? Rabbi. Ayya kana hunda gaa kajjeesu ka jiraachisu hunda. Laakiin gaa ibaadaa shirkii irraa kana ibaadaa Rabbi tokkichaaf hojjetu kana ayya gartee beleessuun hin danda'in gaa kana naquun min Muhammad alayhi salaatu addaan hin baafne jechuu jara kana. Ayyee. الذي Aya kana naan alladii Rabbiin sun immoo jee. جعل لكم الأرض Ayya ja'ala lakum al-arda jechuun kadachiisiniif godhe immoo. مهدا Maadan jechuudha akka firaashaa jebbileessuun. Maadan jechuun akka firaashaa immoo jee. وجعل لكم Ammoo Rabbiin ammaas kan isiniif godhe immoo. Fiihaa jechuun dachii tana keessa jee. سبلا Subulan jechuudha kana jibbe karoowwan hedduu kan isiniif godhe jee karoowwan lalasimuun jimmadde. Ka jimma deemu jimmaan dhaqee asiin Arsii Wallaggaa maarree olu asiin gadoo tana gaabbilee sun ayyee diida waalidii fi walaa jinni jaa hargeysaa fi harta sheekii fi wacaale hunda asiin gadoo kana kanama oofa. Ayyee odoo edanuma silaa walit deebi hoggaa edana namni keessaa gale ha edanuma cilim wali jaallayyaan dhagaan hundi ka dur tolche hundi walit deebi silaa namni kara deemu hin beeku. Ayyee akkana namaa oomuun kun ni'imaa jechuun akka namaa jiraachisuun akka namaa tursiisuun kun. Ayyee asii dargaggootan odoo cufame silaa amma guyyaa tokko dheeraa numan ooftu. Ayyee maal jette? لعلكم تهتدون La'allakum miilaan hanga sakanii yaa'anii bara. La'allakum taataduun akka isin qaceeltaniidhaaf jecha yaa abbaleessu ilaa maqsuudikum gara hamilee teessanii akka qaceeltaniidhaaf jecha Aya. والذي نزل Ayya akkana jennaan walladii nazzala jechuudha rabbiin qabuuse jee. من السماء Mina samaa jechuun samiirraa gartee beeka buuse jee. ماء Maan jechuun bishaan roobaa ka buuse jee. بقدر Ayya walladii nazzala rabbiin gartee buusuun ayya. Ayya rabbiin ka buuse san immoo mina samaa samiirraa maan bishaan roobaa ammoo jee. بقدر Biqadarin jechuun likkiin. Ayya akkana jennaan egaa bile bishaan roobaa likkiin jechuun hanga namaa ga'uun laal. وأنشرنا به Faansharnaa bii duuba ni jiraachifne jee. بلدة Kana jennaan faansharnaa bii jechuun ka magarsine jechuu gaabila ka magarse. Faansharnaa bii unoom. Ayya ka magarse bihi jechuun rooba samii sanii ka magarse. بلدة Yookaan ni jiraachifne gaabbilee soonoo. Ayya baldatan jechuudha biyya jee. ميتا Kana jennaan gaabbilee soonoo gartee iltifaatun. Kana jennaan min alghiibati jechuudha gaabbilee soonoo. Wahaadha iltifaatun gaabbilee soonoo. Min alghiibati ila alkhitaab jaaniin maal jette. ميتا Meeytan jechuun kunoo gartee baldatan meeytan jechuudha biyya gartee goggoyduu taate jee. كذلك Kadaalika jechuun akkuma kana jee. تخرجون Kana jennaan akkuma gaabbaleessoon rooba samiidhaa buusee gartee beleessoon rooba samiirraa buusee haya gartee beleessa lafa goggoyduudhaan jiraachifne kana ammoo jee tukhrajuun jechuun akkuma kana baafamuudhaa teessa yaa'u min qubuurikum. Qabrii teessa irraa akkuma kana baafamuudhaa teessa yaa nama najjee. والذي كأنهم jechuun yawma yakhrujuuna min al-ajdaas yookiin biraatti. Haya كأنهم جراد منتشر jechuun akka waan isaan waan isa wal keessa faca'an fakkaatanitti yaaya. والذي خلق لكم والذي ربنا ammoo isa khalaqa al-azwaaj jechuudha. Garti biree ka uume gaabbila al-azwaaj jechuudha gosa hedduu jee. كلها Tuma siidhaatummoo jee. وجعل Ammaa ka isiniif godhe ka isiniif uume jee. الفلك Min al-fulki jechuudha. Kana jabbileessuun markabaa fi jee. والأنعام Beeyladaa sadeen irraa beeyladaa irraayis. Wal an'aami jechuun beeyladaa irraayis jee. Maa tarkabuun jechuun waan isin yaabbattanii irra deemtan fil barri wal bahari. لتستووا Hayyee litastawuu jechuudha. Akka ol taataniidhaaf jecha immoo jee. على Akka ol taataniidhaaf jecha gartee ka isiniif gartee uume jee. على Akka ol taataniidhaaf jecha ka isinii uume immoo. على Duudawwan isaa irratti jee. Eegana akka yaadattaniidhaaf jecha ka isinii uume immoo jee. Ni'mata rabbikum jechuun qananiisuu rabbii keessanii immoo jee. Qananii jechuun qananiisuu jechuun qananiisuu rabbii keessanii aya. Idha stawaytum hoggaa ol taatan jee. Ala isa irratti immoo jee. Wataquuluu jechuudha ammaas akka jettaniidhaaf jecha jee. Subhaana jechuun qulqullaa'e alladhii rabbiin jee. Sakhara lanaa jechuun kan nuu laafise gaabbileessuun haadaa markuuba kana waan yaabbannee irra jirru tan ammoo wamaa kunnaa haala nuti hin ta'iniin lahu jechuudha waa san muqriniin jechuudha danda'u haala hin ta'iniin jee abbileessuun kana yannaa kalaafifnu gaabbile kalaafifannu laal muqriniina kalaafifannu Aya dandayoo gaabbilee haalan ta'iniin jea. Wa innaa. Haaya akkana jennaani amma litastawu alaa zuhuurihi summa tadhkuruu ni'mata rabbikum Aya akkana jennaani gaabbilee sun wamaa kunnaa lahu muqriniina Haaya akkana jennaani alaa zuhuurihi duudawwan isaa na duuda isaarra summa tadhkuruu ni'mata rabbikum idha stawaytum Ayyi akkana jennaani gaabbileeysoon akkas kitaaba jala galchame. Ayyi ayyi akkana jennaani gaabbileeysoon ayyi deemnumme. Wa'innaa. Wa'innaa jechuun nuti immoo jee. Ilaa rabbinaa. Ilaa rabbinaa jechuudha. Akkana jennaan gara rabbii keenyaatti immoo jee. Lamunqalibuun. Lamunqalibuun jechuun dachoodha immoo jee. Taraa uliidhaatiis gaabbileessoonoo. Taraa uliidhaatiis gara rabbii keenyaa dachoodha immoo jeeyyaa. Waqaaluu lahu. Ayya akkana jennaan gaabbileen tastawwaalaa zuhurii summa tadkuruu ni'mata rabbikum gaa. Kana ni dhagaa isaa immoo odoonni warrummaan takka asii karaa olii kanaa nu qaqqaceeltee haye nama kana hunda dhiitaatuma ciniinaatuma miila diituutti ol taalaatuma jee sila amma korbeessi ree tokko biyya sana nama yaasu haye korbeessi maree tokko nama yaaba wadala dhiisii kun haye laakiin gaa korbeessi reetu kan nama yaasu kana gurguddaa kana gaala kan Gaala namaa laafisuun ni'ima dhala. Gaala gurguddaa kana gaabbilee soono. Bishaanuma baaraa kana keessa namnummaa tokko doonii guddoo tana tana nama 500 faa fuute. Kanaan nama oofuun ka namnummaa tokkotti dhiibateetuma bara. Mee nam tokko amma nama shan walitti qabee dhiibuu ni danda'a. Haya namnummaan tokko shifeera namaa ta'ee oofuun xayyaara nama kuma faa fuudhu nama kuma meeqa fuudhu walitti qabee namnummaan tokko oofuuni tuni ni'imaadhaa bara. Haya horii namaa laafisuun beeylada markabaa fi doonii fi kana hunda bishaan keessa namaa laafisuun ni'imaa rabbiiti gaabbilee sun nama ni'imaadha rabbi nurratti himate gaa'ii. Waja'aluu lahu. Ayya akkana jennaani gaabbilee sun waja'aluu lahu jechuun jarri mushrikoota. Hundi yoo eeguu ta'an galumaan gana jechiin addaan kaanuu adde. Hanganuma eeggannee kaana bakka. Eega hundi numa eeggate. Allahu subhaanahu wa ta'ala. إلي ولا تنظرون. آية Liqawmihi. Aya himi gabbaleessoon orma kiyyaaf himi yookaan odeessi gaana baanu jechuudha qissaa oduu garte bileessoon Tana yannaan qissaa garte bilee nabi Nuuh argamtuu taati. Eh? Maaliif ifi qaraatee dhiifnuu jettaati. Namni gaaf isa moo? Namni gaaf? Haa bakka sadeen qaraatiin sammana irraa baaneeti haa soomana ni beektanii addeemu. Haa. Akkasitti dhimma janna dhiisa haa tattaani. Ot. Wantatti hima. Yookaan wanti taatus injilis taatus mee amiiratti mali haddaa midda finaa deebisi. Haa. إذ قال لقومه. Hayya akkana jennaan idh qaala hoggaa jee liqoomii jechuudha akkana jennaan lammii isaatiin jee. Yaa Yaa qawmi jechuun yaa lammii tamtoo jeeni jee. Yaa gosa too ganduma dhahachaaru kana barga. Gartee abbeleessoon kuunuu kashajaril musmirii gaabbeleessoon akka gaabbileen muka midhaaneessu kan ormi dhakaa lafaan itti haratee lafa itti ol haratee midhaan bareedoo gabbuusuuf akkas ta'uudhaaf barbaachisaa daa'irra ciniinsa arraba dhawinsa tokkollee dhaga'uu hin qabu jechuudha. Ayya maal jette? إن كان In kaana jechuun yoo gartee temmoo jee. كبر عليكم Kabura aleekum jechuudha ka jabaatu yoo ta'e. Ayya akkana jennaan yoo isin irratti ka jabaatu temmoo jeyyaa. مقامي Maqaamii jechuudha akkana jennaan isin keessa taa'uu kiyyaa fi jee. وتذكيري Isin keessa taa'uu kiyyaa fi yookaan garte beleessoon maqaamii jechuudha taa'uun kiyyaa fi moojee. وتذكيري Watadkiirii jechuun si yaadachiisuun kiyya. بآيات Bi'aayaatillaa jechuun quraana rabbiitiin isin gorsuun kiyya kun kan isin irra jabaatu yoo ta'e moojee. فعلى الله Faalallah jechuudha akkana jennaan faalallah jechuudha anis gartee beleessoon rabbi irratti hirkadheetii. Anis gartee faalallaahi rabbi irratti tawakkaltu hirkadheeti. Eegaan azaa isin godhe, eegaan isin cinqe, eegaan isin hiraarse. Ayee faalallaahi jechuun anis rabbuma qofa irratti hirkadheeti. فأجمع Faajmi'uu jechuudha isin gartee bil wali qabadhaa ammoo jee. أمركم Faajmi'uu jechuun isinii wali qabadhaa. Yookaan mari'adhaa muradhaa jibbileessuun faajmi'uu jechuun muradhaa jee. أمركم Amrakum jechuun mala keessa kannaan ajjeeftan muradhaa ji'iini jee. وشركاءكم Washurakaakum jechuudha maabuudaata keessanii wajjilaan. Maabuudaata warra gabbartan uggut akka sheekaan jirre tanaaf goddaamne jettanii. Ayya gartee belee ooliyaa isin gabbartan sanii gartee sanii wajjin laal. Ayya sanii wajjin muradhaa ji'iini jee. ثم لا وشركاكم يكون ما شركاكم أي مال جت ثم لا ثم لا يكون إيغانا أنتهن أمو أمركم إيغانا أنتهن قام ملي خيسن أمو جي عليكم تنينان إيغان بلين سونو قرتي تنينان شانين تيسن خيسن انتهن جبو عليكم شانين جانين أيوة تريجنا كان يأمركم شانين كيسن انتهن عليكم جتون إسن رتن تهن جي أمة Ummatan jechuudha kananaani dhokataan ta'in jee. ثم قبور Ayyaa dhokataan ta'in jibbileessoon yookaan dhoyfama. Dhoyfamaa hin ta'in jibbileessoon dhoyfamaa hin ta'in jee. Ayo gutakka yeroo tana laal warri areeta qabu kun gaa gutakka isin irraa hin baasaa. Ayya na obsaadhaan namni ciniin laal obsa warroomanii dhageessanii akkanuma jiraate isa ishee Abdulatif dur salaata asii gaafa raawwatu qaba. Yaa duratti haa. Gama deemtu akkana taate amma abadan lakkaan hammataan deemtu lakkaan tolaa deemtu. Kanatti si kakadhu biizinillaahi. Haa maal jette. Haa wallaahi dura akkatti hin ta'e dura. Waan hundaa waan ammayyaawaa booda deemti. Laakiin amma fatanumaaf akkana nu goggodha. Haa maal jette. ثم قضوا Ummatan jechuun dhoyfamaa tahin. Summa quduu jechuun eeganaa geessaa moojee. إلي Eeganaa gadhiisaa boo waan harkaa amta samii qabaatu duraa maqan dachii qabaatu maradhu hin jettu hoggaa hartu namaan. Ayyi akkaleenna samii qabaatu na gubbaa maradhu dachii qabaatu na jalaa fudhadhu gartee jannanni kee ta'u jabeeffadhu jaaniin laal. Haa إلي ilayya gara kiyya gartee bileessu gadhiisaa moojee. ولا Walaa tunziruuna yaa boo qabanaan qabinaati laal. Jiruu duniyaa irra qabanaan qabinaadhaati gadhiisaa yoo waan qabaatan. Jeenyummaadhaa ganda guutuu keessa dhaabbatee akkana jedhu. Bakulli ayya akkana jennaan bishaan jannataan dhugu jaan gaabbileessoon ayye. فإن توليتم Fa'in tawallaytum jechuun ammoo yoo garagaluu irra dawaamtan jee. فما سألتم Fa'in tawallaytum jechuun ammoo yoo garagaluu irratti dawaamtan ammoo jee. فما Famaa sa'altukum jechuudha ani waa isin kadhadhummoo. من أجر Ayyaani waa isin kadhadhummoo jee. Min ajrin jechuun damoosa waa isin kadhadhu jee. إن Mee Adam, أجري Adam, mee Usmaa'ilee ganda kanaa bakka jirutti bilbili koo jiyaan jiin. Aya maal jette. إن أجري Aya akkana famaa sa'altukum jechuun ani waa isin kadhadhu laa waa isin gaafadhu namni ulamaa'ii namni darasichaa ganda waa kadhatu yoo inni waa kadhate daawaan sirraan fuudhamtu beeku. Waan inni irraa himu beeynaa dhiisuma siin jaan. Inni afaa yoo booche waaqa mana keessa dubbiin cambatte siin jaani. Sotu baafuuta nama. Rabbi yoo akka fedhellee si laaleessite nama kanaaf jecha zamana ammaa kana booyuun hin barbaachisu. Namaa nama tuffataa diinuma kanaa nama tuffachiisan. Aya maal jette? In ajriya. Namni garaa naa laafu jaa. Naa jaaniti nama tokko booyee gaaf tokko. Yaa wanni beeyna martana nuti amma. Aya zaman mana keessa wal nyaata akkana godhata jaa. Aya. In ajriya. Aya dalagan. Aya yooni naggata taates gaabbeleessu qotu taatu qota duusi. Aya dalagaan ammeenya hin qabdu yoo sagara harisi hin jaaninuma harusi. Aya maal jette? In ajriya. In ajriya jechuun wahuma nyaattu naman gaafatin. In ajriya jechuudha damoosni kiyya waan taane jee. Eessa sii jira yoo tanillee yoo gaamoo gara duraa gara dura kana maxxansee nu maxxansee nu maxxanfatee booda. Gama nyaanne nu dhawa jettanillee yookaan waan nurraa guurallee jettanis an laal keessan irra guddaa irraa damoosa qaba. In ajriya illaa ala Allah. Hayya maal jette? Illaa ala Allah. Illaa ala Allah rabbi irratti malee waan taane jee. Wa Umirtu jechuun anni hin ajajame immoo. Bi an akuuna jechuun an ta'uu irratti hin ajajame jee. Min almuslimiina warra qaalii rabbi. Jala butame ta'uu irratti hin ajajame jiin jee. Fakadzabuu. Fakadzabuu jechuun isa kijibsi odootuma inni itti lallabu halkanii guyyaa. Fakadzabuu jechuun isa kijibsiisuu irratti ni dawaaman jee. Fanajjaynaa. Fanajjaynaahu jechuun duuba nabiyyallaa Nuh nagaya baafne jee da'waan mataa keetillee nagaya si baaftee diinagdee hunda nagaya si baafti jechuudha. Biitillee nagaya taatii cal jaanii taa'unoo ganda halaayittee garagaltee si nyaati jechuudha. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna alladhiina zalamuu minkum. Hamadaa abbo hamadayni ooyruu namaa kanaa shariikaa shariifaan qabu jechuudha. Aayya maal jette? Waman Laakiin daawwaarnaan kan takka illeen teenya taanaan hanqi kee kun nagaa sii baha jechuudha. Aayya maal jette? Waman ma'ahu. Waman ma'ahu jechuun nama isaa wajjin jiru nagaa goone jee. Fil fulki jechuun safiinaa keessatti yookaan doonii keessa jee. Waja'alnaahum jechuun nuti isaani goone jee. Kana jennaani gartee ka bakka dhaabbatan goone immoo bakka booda goone. Waa gartee ka bakka dhaabbatan goone jee. Wa aghraqnaa jechuun nuti ni bishaan jala rurruyne jee. Nuti bishaan jala rurruyne alladhiina kazzabuu warreen kijibsiisan jee. Mu'jizaa teenya jee. Fanzur jechuudha mee ajaa'ibi yaa nabi Muhammadoo mee ija laalchaatii gaaboo. Laalcha ija gadi qiliyoomaatiin laaliiti mee ajaa'ibiyaa. Kayfa kaana jechuun akka ta'e jee aaqibatul munzariin jechuudha booddeen gaa warra dinniiname dinniina dideeme akka ta'e laali baddeef moo hin banne jebbeleeysoon lafa baddeef moo hin banne lafatti hin banneef yaa haaya. ثم بعثنا. Summa ba'asnaa jechuun eeganaa nuti ni ergine jee. من بعد. Min ba'di eega nabiyyallaa Nuuhiitii ni ergine jee. رسلا. Ergoowwan hedduudha ergine jee. إلى قومهم. Kana jennaan Huudii fi Saalihii fi Ibraahimii fi Luuxii fi Shu'aybi faadhaatii jee. Ilaa qawmii. Ilaa qawmii jechuun ilaa qawmiin jechuun gara orma isaaniitiin jee. Fajaa'uu. Gara lammii isaaniitti ergine fajaa'uun jechuun isaanitti ni dhufan. Bilhujjati lwaadihati jechuudha hujjaa namaaf dirree babaatuu taateen jee. Bilbayyinaati. Bilbayyinaati jechuudha gaafa jaa'um isaanitti ni dhufan. Bilbayyinaati jechuun bilhujjati lwaadihati jechuu gaa'in mu'jizaa. Mu'jizaadhaan isaanitti dhufan ammoo hujjaa namayyuuf mul'attuu taateen hujjaa namayyuuf isaan kun nabiyyoota ta'uu isaanii ayyee gartee hujjaa namayyuuf isaan kun nabiyyi ayyee nabiyyi isaanitti ergame ayyee isaanitti ergame ta'uu isaanii gartee namaamu mul'attuu taateen jee. Famaa kaanuu. Famaa kaanuu jechuun isaan waan taane jee. Liyuuminuu. Liyuuminuu gandi kun qalbi jabeenya isaanii gartee famaa kaanuu isaan waan taane jee. Liyuuminuu jechuun ka amanan waan taane jee. Bimaa kazzabuu. Bimaa kazzabuu bihi jechuudha. Akkana jennaan waan kijibsiisa sanitti gaabbaleessuun ka amanan laal. Min qablu. Aye min qablu jechuudha ee qabla majii jechuudha bilbayyinaati ee qabla almajii bilbayyinaat odoo ambiyoonni kuni zamanuma zamanaa beeka adda addaan isaan hundinuu aye garteen bala min qablu jechuun ee qabla almajii bilbayyinaati gaabbileeysayyee Kadhaalika. odoo ambiyoonni kun bayyinaataan ittiin dhufuu waan duraan kijibsiisan eega isaan kun dhufaniifis waa takka naman asarreef jechuudha. Ayyee. Kadhaalika. Kadhaalika jechuun kamaa xabaanaa akkuma garte bileessoon qollofnetti alaa quluubihim jechuun qalbii orma sanii irratti yoggaan biyoota jalaa didan san jee. Naxba'u. Naxba'u jechuun cufna jee. Alaa quluubil mu'tadiin. Alaa quluubil mu'tadiin. Alaa quluubil mu'tadiin jechuun qalbii warra daangaa Rabbii tarkaanfatan irratti jee. Thumma ba'athnaa. Eeganaa ni ergine jee. Min ba'di. Min ba'di jechuun eegaan biyyoota dila saniiti jee. Muusaa. Muusaa jechuun Nabi Muusaa faammoo. Haaruuna. Obboleessi isaa Nabi Haaruunis jee. Ilaa Fir'aawna. Gara Fir'aawunaatii fi jee. Wa mala'ihi. Ilaa Fir'aawna gara Fir'aawnaatii fi jee. Wamala'ii jechuudha gara gartee gurguddaa orma Fir'aawnaati jee. Bi'aayaatinaa mu'jizaa teenya saylanta wal faana deemtuu taate san jee. Fastakbaruu isaani boonan jee. Fir'aawnaa fi ormi isaa sun gartee beleessuun duuba isaani boonan jee wajahaduu bihaa. Wastayqanataa anfusuhum zulman wa uluwwaa. Rabbiin akkana jedhu suuratu namni keessaa. Aangoo barbaadu maaf didan malee ta biraatii miti olaantummaa haqa garte bile tuffatu ayyee. Wakaanuu isaani taanii tanaan boonan jee qoomaan mujrimiin orma finciltoota ta'an jebbeleessuun orma finciltoota orma mata jabeessa laal ayyee kana taanii tanaaf dimingaa yookaan orma jallatoodha taanii yaa. Falammaa jaa'ahum. Falammaa jaa'ahum jechuun hogguma orma sanitti dhufan jee. Alhaqqu. Falammaa jaa'a hogguma isaanitti dhufa itti dhufe hogguma isaanitti dhufe jee orma fir'oonaati orma gartee fir'oonaaf orma sanitti hogguma dhufe. Alhaqqu. Alhaqqu jechuudha akkana jennaan toohinni hogguma isaanitti dhufe immoo jee. Min cindinaa. Kana jennaan mu'jizaan hogguma isaanitti dhufe min cindinaa nu biraa gartee mu'jizaan hogguma isaanitti dhufe jee. Qaaluu. Qaaluu jechuun ijaan jee. Inna haadhaa. Inna haadhaa jechuun dhagaan beleessoon inni kun jaan jee nasiirun mubiin fala zaahiraati yabbele fala mul'ataa ta'e akaan fala zaahiraati yangaawoo. Qaala Muusaa. Qaala Muusaa jechuun du'a Muusaa ni jee jee. Ataquuluuna. Ataquuluuna yaa jarana isin jettanii jee. Bilhaqqi. Bilhaqqi jechuun mu'jizaadhaan jettanii jee. Lammaa Lammaa jaa'akum jechuun isinitti dhufnaan waan booda himattan fixatuudhaaf gaabbileessuun hayyee Rabbiin isin nu erginaani hayyee jettanii jee. Asixirun. Asiirun jechuudha gartee falaa jettanii jaan jee. Haadhaa. Kana jennaan isa inni kun gartee falaa jettanii jabbeleessuun. Walaa. Asiirun haadhaa jechuudha gaabbileessuun. Isa dhugatti gaabbile hayni kun. Hayni kun gartee humni bineensona falaa jettanii jaboo haya. Walaa yuflixuu. Walaa yuflihu jechuun silattuu waa milkaa'uutii jee asaaxiruuna warri waa falu gaabbileessona. Haya akkana jennaani haaluma hunoo gartee hundattuu yoruma takkallee milkaawaniiti fala jettanii jafalli isin bira jira gaayaa. Qaaluu. Qaaluu jechuun ijaan jee. Aji'tanaa. Ajiitanaa jechuun sa'aatiin nu dhuftee ammaas jaaniin jee. Litalfitanaa. Litalfitanaa jechuudha akka gartee bineensonni kana yannaan akka gara nu galchituudhaaf nu dhuftee jaaniin jee. Ammaa wajadnaa. Ammaa wajadnaa jechuun aadaa. Aadaa irra garree alee aadaa san irra jee. Aabaana abbootii teenya immoo jee. Watakuuna. Watakuuna lakkumaa. Watakuuna Kuuna lakkumaa jechuudha gaabbileessa akka taatuudhaaf jecha nu dhuftanii jaaniin boo. Haaya. Kibriyaa. Alkibriyaa jechuudha gaabbileessoonoo jeeni mootummaa yookaan goonjee. Fil ardii. Fil ardi jechuun dachii misraa keessa jee. Wamaa naxnu. Wamaa nahnu jechuun nuti waan taane lakkumaa isin lamaa kanatti jee. Bimu'miniin amanoon taane maalirraa akkana godhattaniin jaaniin boo. Ayyee. وقال فرعون. Jettanii aya isin haa baraqaysu tokko sheeka malee boo sheexaana natti hin godhin subhaana rabbika.